Ka feete ka gurraa, ka mormaa, ka harkaa, ka miilaa, ka waan dubraallee sii fuudha. حتى عندك هكذا يعني شوف اهم شيء ضروري كله خرجه حاسبه. An laal irrumaa naa fuunaa. Irraa sii fuudhuu miti. Akka ajaa'ibaatti. Yaa abboo anaa osoon jireenyaa kun injifatiniin fuudhe. Jiruun injifatte maaliif fuudhaan amma jaartii tanaas yoon dhiisee deeme malee firaa manaatii dhufe bishaanii dhufte jechuun shirshir naan jette. Waan godhuu addaa wallaahi. Akkam baffeeta. Maali? Akkam baffeetaan sin jee. Saa ammoo manaa yaamee sin dhabne nama bishaan dhaqa fudhatee. Mee adiin kun fedhii janaan guuttuu. Hayyee. Mee waan inni Fadhii kana maa guutu rabbuma. Hayyee. Mee maal faayidaan akkamitti si waliin jiraadha mee? Mee akkamitti? Maal taate mee maal taate? Anan malaa dhifii bakki dalagaadhaan dalagaadhaan jallatte. Dibatan qabu, kutatan qabu, dhiqatan qabu. Hayyee kutatan qabdu dibatan qabdu dhiqatan qabdu. Hayyee. Gabbee nama natti deemu qabu. Mee ati jaarti akka mee sammuu tee tana yaadi mee. Ani tun jaarti teeti. Duuba yaa bu'anii Egaa yaa abbaa Mahammad akkamittiin si waliin jiraadha? Yaa bu'anii kun osoo Ana akkana si waliin jiraachuu hin danda'u. Kai amma kara suuqaa naan deemu. Kai! Yaa bobolaa dalagaa na jallatte alaa gabbee ol deebuun rakkoo ta'uu jira. Ifii bu'aan harka rabbiitiin jira. Osoo jiruu injifatanii si fuudhe. Ammaan tana waa hunda adeemsa keessaa sirreessinee waa hunda gaddeemee si fida kaati barbaadde ka gurraatii, ka waan dubraatii, ka miilaatii. Ka mormaa, ka miilaa, ka laal ka fe kai amma kai amma dubbisuu hin dhaqabu. Yookiin laal waan feete adda taa'u isaa adda taa'u. Yaa takkitti tiyya adda hin baanu. Adda baanan yoo akkana deemte adda baana adda baana. Haala kana ni sirreessanii si abara osoo hin jiruun injifatee si fuudhe amma jireenyaa waliin nu injifatee waa hunda adeemsa keessa sirreesseetiin ka feete ka gurraa ka mormaa ka harkaa ka miilaa ka waan dubraallee si fuudha. Nasobini yaa ilaa ilaa ammaan kanan na. Yaa fi na dhiisi amma shirshir naan hin godhin ammaan tana. Amma qonnaan deemu amma qonnaan deemu. Eessatti siin deema? Suuqaan naan deemu daree. Yaa Rabbi kiyya. Amma suuqaa si keessaa Suuqaa deemu fakkaata. Dirqama suuqni Dirqama dirqama. Yoo suuqa si keessa hin bultu mana. Ana Ana cin bulaate. Yaa ana cin bulaa ana cin bulaate suuqni hin deemne. Laa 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 hin ta'u akkasini hot. Wayii raasuu tiyya. Akalaas si keessa. Si keessa tumaan deebi'a akalaas hayyee deemaa deemu si keessa. Nu yaasi gaa. Hayyee deemna. Hayyee maali wannummaan dila kana akkanatti dhaabbattuuf. Hayyee deem deem. Yakoo gabbee mee gaduma bahi bakkaan sin geessineen qabaa miti. Yoon sin geessine eenyuun geessaa miti. Arra wal laallachi dheenee wajji dubbanna waan wajji dubbannu. Haa isaanummaan akkana si kennanii malee ani waan inni si godhuun qabaa miti koo. Deem mee. Gabri. Koo. Haya miilaan si qabaa? Laa miilaan. Haya koo deem kaana cinaa. Laal ammoo ogguu achi dhayne laal arabtichaan siifin fidaa maallaqa siifin fidaan jaan si taami dhaynee waliin laalla. Ayyee akkattiin sirraa fuudhu arra bilaashittuu nuu kennuun oolanii hawaa hundaa akkam jettaree? An laal irrumaa naa fuunaa. Irraa sii fuudhuu miti akka ajaa'ibaatti. Irra naa fuunaa. Kootu deemu. Ayyaa. Yalla dhaabatu. taatu hin jirtu mogolee sana dheeressa. Wanti dabalatee hin jiru karaa. Ati maal yoo dabaltee na fuudha. Yaafi saabtani saabtani ana. Huccuu yoo ishee dabaltee na fuudha. Maal na fiddu dura? No, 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 no. Si fidee haayee akkamitti hin feene? Yaa boo fudhadhu. Manatti dubbii, alatti dubbii, araba bira dubbii, faranjii bira dubbii. An dubbuma isa tana dadhabee mataan ba'u jee yoon feene dhiisi halaas ani hin bisu dhaabee hin No, no, no. Dirqamni eessa jira yaa mataan ogusuun taatu maal. Dhalaan teessan asiin akkanuma hoo? Kullu nasmaa haadha. No, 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 no. أبي أتصاب يمشي هذا سامني أنا يا أخي في البيت وقت في البيت لو أنا أشتي ملابس وقت تجيب في السوق أنا ما نشتي هذا أنا ما نشتي هذا اشتي هذا اشتي والله حتى هذا عندنا حتى كله نسمان هكذا حتى عندنا والله أنا دوقني ولا عاد يتحمل. دوقني راسي بس وجع وجع بس أنا اشتي موتة أمانة. لا لا لا. هذه البركة هذه. كيف باركة؟ هذا يوم لمؤمن. ايوه انا مؤمن صح يعني ليش ما كله ما عجب بس ما عجب هذه يشتري يعني النسوان كلها كذا حتى عندنا. حتى عندك هكذا يعني شوف اهم شيء ضروري كله خرجوا حاسبه كله حاسب عادي. بعدين نزل المحل كامل. مال كامل خلاص بس في البيت مليان لكن زيدوا فوق زيدوا فوق زيد هذا فوق. طلع راس. يا اخي انا اشتقت للناس ناس تتعامل مش وقت يعني معنا هو ها؟ يلا لما نشتي بس والله الحمال اصبر عليك. No, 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 no. يا اخي حملنا لكن اشتي على حاجه كلها اجيب هذا اجيب هذا عليكم فضيلة يا واحد. جيب ما اجيب ملابس جيب جيب ضروري. يا اخي كله هكذا. هذا مسؤولية. ايوه انا مسؤول عني يوفي انا معاك يعني اي شيء عادي ما في أي معاك شيء. تتحمل. خليه يشتي بنتي خارج لو في مش معي كيف لو ما فيك تتحمله. إذا في معاك واجب عليك. إذا في معاك واجب عليك. إذا ما فيك تتحمله. راسي. لا أنا بتكلم بالواقع. لأن الرسول صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال اللهم صل على محمد. رفقا بالقوارير. ايوه. رفقا بالنساء. رفقا بالنساء واجب. خلاص اخر يوم يشتري راسه كله نزله كله. No, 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 no. خلاص يلا يلا روح.